Ashamaa ashamaa hordoftoota kiyya bakka jirtan marattuu nagayaa fi guddinaa fi milkaa'inaa fi fayyaa dagaagina akkasumatti rahmata rabbii isiniif hawwaa. Egaa har'aan tana mata duree gaafii isin na gaafattan takkaatu jira gaafii dhugumaan deebisaa barbaaddu saniifuu gaafii saniifin deebisaa isiniif kennuuf dhufe. Egaa jalqabarraa haga dhumatti ilaaluu hin irraanfatina maaliif rakkinni kun mana hunda keenya jira waan ta'eef. Gaafiin maal jetti isinitti fakkaate? Ani hiriyaan qaba yookaan shariikan qaba yookaan ijoollee waliin guddanneen qaba. Ijoolleen tuni garuu osuma waliin jirru osoo fi obboleeyyanitti waliin jirru maayii irratti garuu waan kanaatu isaan jijjiiree hin beeku natti jijjiiraman. Falli maalii? Ani obsuu dadhabee ani isaaniin raafuu dadhabee falli maali? Yoonii fi atis rakkina akkasii san keessa ka jirtu taate viidiyoo tana jalqabarraa hamma maayiitti ilaaluu hin irraanfatin. Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa wal loltee ni beektaa? Namaa walitti iyyitee ni beektaa? Yoo hundi keenya hoo rakkina akkasii hanqina akkasii rakkoo hedduu bal'oo keessa dabarre hiriyoota keenya wajjin ijoollee waliin guddanne akka obboleeyyanitti wal laallu akka shariikaa osoo hin ta'in akka obboleeyyan garaa tokko waliin bahetti wal laallu ni qabna. Ni qabna. Hiriyoota waliin barannu kan doormii takka waliin jiraannee waliin uffannee waliin bullee akka maatiitti wal laallu ni qabna. Ni qabna. Hiriyoota shariikota dalagaadhaa akka obboleeyyan darantti walii taanee bakka rakkinaatitti bakka hanqina kiyyatti bakka obboleeyyan foon kiyya yookaan dhiini kiyya na bira dhaabbatanitti na bira dhaabbatan ni qabda. Ni qabda. Duuba hoo maaltu maal ta'e? Obboleeyyan kan kee kakaleessa si wajjin rakkina kan kee qooddataa jiran bal'ina kan kee si gammadaa jiran si wajjin khaturan bahaa fi bu'ii hedduu keessa waliin kan dabartan osooni fi ati irkannoodhaaf eeyduu osooni fi ati duskannoodhaaf eeyduu osooni fi gaafa na rakkadhe harka na qaban jettee eeyduu osooni fi bal'ina kiyyattis gammachuu kiyyattis na bira jiran jettee namoota biraa irraanfattee isaanii wajjin jiraattu gaafa tokko guyyaa tokko waan kanaatu uumamee osooni fi hin beekne maaltu uumamee osooni fi ati hin beekne maaltu maal ta'ee osooni fi ati hin beekne osuma ati hin arkin akka libsuu ijatti si harkaa mucucaatanii si harkaa ba'an. Ati hin qophoine, ati if hin qopheessine, ati bakkuma kaleessa jirtaa, ati ilaalchuma kaleessa qabda. Isaan garuu kutan. Deebi'uu dhaba kutan. Hin deebi'an. Ati ni boochaa, ati ni bilbiltaa, isaan kutan. Maaltu fala? Maaltu wayya? Obboleettiitii, obboleessa kiyya. Hin gaddiin? Maaliif jennaan jiruun addunyaa seerri isiidha kana waan ta'eef jiruu addunyaatti namni irratti waaru hin jiru yookaan wal qunnamtiin irratti waartus hin jirtu yoo waahuu immoo jiruu addunyaa tanarratti hiriyummaan shariikummaan obbolummaan waartu turtu fiixa baatu hin jirtu. Mee yaadadhuuf duba deebi'i gaafa ati ijoollee gaafa ijoollee elementarii waliin baratte ijoollee mana primary school waliin baratte secondary school waliin baratte haga yuunivarsiitiitti waliin baratte hundi isaanii ni jirani. So there is a reason namoonni kun jiruu tante keessatti haa dhufaniif akka isaan dhufan kaaraakterri isaanii akka dhufan kan barbaadameef wahiifi. You don't know the reason. Uummanni sun garuu dhufanii jiruu tante si ibsanii jiruu tante si faayanii jiruu tante si dabaalanii gammachuu si kennanii jiran. Akkuma kaleessa siif jirra jedhanii siif afamanii afataa uffata si tahan sanitti deebi'anii namoota biraa bira deemuudhaaf yeroon isaanii ni geesse. So it's time kasi biraa deeman yeroo isaaniiti. Yeroo isaan deemuudhaaf dhihaatan sani ati hin gaddiin maaliif jennaan of course akkuma siin jee hiriyoonni kan kee kan elementarii waliin baratte sun har'a si wajjin jiran. Even obboleeyyan kan kee waliin dhalattee mana tokko keessatti waliin yeroo dheeraa guddatan eessa jiran har'a kaan biyya alaa jira kaan achi jira kaan as jira. Saniifuu seera jiruudhaa hubadhuuti namoota si dhiisee si biraa deemu yookaan namoota naa ga'ee jedhanii sababa tokkoon malee osoonii fi ati waa takka illee isaan hin godhin. Si biraa deeman ati teessee hin cinqamin. Dhiiroo maaliin isii godhe? Dhiiroo maaliin isii aarse? Dhiiroo maaliin godhe? Ijoollee hulaa ifitti cuftanii boochan. Hundi keessanuu na dhagayaa. Humaa isiin goone isii ati. Humaan goone ati. Waa takkan godhe jetteetis teessee blame if gootee, if abaartee, if arrabsitee, dogoggora kiyyaa, ani hiriyaan hiriyaa qabachuun beeku, akkaataatti nama qabatan hin beeku, ani namni naan bayu jettee teessee if hin abaariin. Maaliif jennaan yeroon isaan itti jiruu tante keessan bahaniitu gahe. Yeroo isaan jiruu tee keessa itti bahaniitu gahe. Saniifuu teessee haga yoom teessee irra deddeebitee waan hin taane ifitti himtee, sammuu tantee jeeyitee, emotion kan kee, miira kan kee jeeyitee, jiruu tantee jeeyitee, galiinsaa fi baha jibbitee, ulaa fi qolloftee hanga yoom teesse, obboleettii tiyya? Rakkinni akkana kun yeroo hedduu karaa adda addaatiin nu mudata, by the way. Hiriyaan kan kee wal fuudhuudhaa deemtan, walitti heerumuu deemtan, maybe for no reason si dhiisee deemee ta'a. So ati nama san jala boochaa? Fakkeenya kun. Namni suni gaafa dhufee si biratti si wajjin jiraatuun isaa yoo nufi siif hin katabamin, yoo nufi siif hin barraawin, ati maaliif imimmaan kan kee dhangalaasta? Miira kan kee maaliif gadda keessa neexee, mana boo'insaa fakkeessitee, jiruu tantee past irratti park gootee, maaliif ifa baarta, obboleettii, obboleessa kee? San qofaa namoonni nuti jaallannu hedduutu nu biraa deeme, by the way, jechuun jiruudhaan warra dhabnee fi du'aan warra dhabne jidduu. Saliifuu akkuma warra du'aan dhabnee sanitti namoonni jiruu teenya keessa ni seenan, ni bahan. Iftuuba deebii ilaali, namoota meeqatu jiruu tantee tana keessa dhufe akka filimatti yoo teessee halaaltu taate. So haga yoom teessee anaatu nama badaadha? Anaatu seenaa gaddaa takkan dhagaye dhiyeenya kana. Hiriyoota waliin turan, hiriyoota amata, I don't know, amata 20 ol waliin turan. Ijoolleen tun lamaan wal jaalatti. Ijoolleen tun lamaan akka obboleeyyanitti waliin guddatan, akka obboleeyyanitti waliin turan. Haa ta'u garuu wanni tahees, wanni uumames tokkolleen osoo hin jiraanne, osoo fi wal jaalatanuu, osoo fi wal bira dhaabbatanuu, gaafa tuun heerumte tuun bira dhaabbattee, gaafa tuun deesse tuun teessee ulmaa keessee, gaafa tuun rakkate tuun bira dhaabbattee, waa hedduudha waliin dabarsan, waan bareedaa, memory bareedduudha waliin qaban. Garuu haa ta'u gaafa deeminsi nama tokkoo gahe takka dhistee biraa deemte. Olluma san osoo jiranuu, osoo naannoo tokko jiranuu jiraatanuu, takka maal gootee? Drop goote. Taan akkamitti fudhattee? Ani obboleettiifin isii qaba. Dura waliin baanaa, waliin taphannaa, waliin bashannannaa, ijoollee teenya waliin fuunee bashannansiisna. Arraan tana garuu maaltu maal ta'e, obboleettii tiyya? Humaa humaan taane. Wanni humaa ta'e tokkolloon hin jiru. Just ati jiruu tantee takaleessa osoo fi isiin hin jirre jiraataa jirtu sanitti if deebisi. Wantoota adda addaatiin sammuu tantee maal godhi? Akka sammuun tantee tasgabbooytu godhi. Maaliif jennaan it's time to go. Yeroo isiitu gahe, yeroo isiin deemtutu gahe, atis yeroo ati deemtutu gahe. Saniifuu nama biraa, obboleeyyan biraa, hiriyoottan biraa, shariikan biraa jiruu tantee keessa naquudhaaf if qopheessi malee hulaa tantee cufattee hogguma hundaa'uu miira shakkiitiin yookaan miira ifitti amanamummaa dhabuutiin anaatu rakkina qabaa fi ati hanqina hin qabdu, ati rakkina hin qabdu. Rakkinni ati qabdu tokkichaan yoo jiraate maali? Onnee tanteen nama hundaa banta. Saniifuu warreen deeminsi isaanii gahee nagayaan geggeessi. Warreen bakka itti bu'an, namni kun akkuma xayyaara yookaan markaba yookaan makiinaatiin deema jechuudha. Namuu bakka itti bu'uu qaba. Namuu station itti bu'uu qaba. Hiriyyummaanis station itti buutu qabdi. Obbolummaanis station itti buutu qabdi. Akkana ogguun isin jee maal jechuu kiyyaa, namuu bakka itti tilmaammatee mana baheef qaba waan ta'eef, bakka gahe san hogguun fi gahe bu'uunsaa hin hafan qabu. Hogguun fi si biraa bu'e garuu namoota biraatu jira baay'ee jaalala si kenne san, kabaja si garsiise san, wantoota gaggaarii si godhe hedduutu jira. Hiriyummaa bareedduudha si kenne. Hiriyummaan maal akka taate si agarsiisa. Saniifuu wantoota bareedduu, wantoota gaggaarii waliin kaleessa waliin qabattanii dhuftan. Duudha bareedaa irraa argatte san. Hiriyummaa garaa si guutu san. Isa malee isatti malee kan itti hin amanne san deeme. Deemte. Saniifuu jiruu tantee isaan malatti, isaan alatti, jiruu tantee isiin alatti jiraachuudhaaf if qopheessi. Onnee tantee bani. Namoonni adda addaa akka jiruu tantee keessa dhufanii jiruu tantee bareechaniifis atis qophaa'i. Dhugaadha. Miirri kun miira namatti toluu miti. Miira bareedaadha sin jechaa hin jiru. Waan gaariitu si mudates jechaa hin jiru. Garuu namoonni tokko tokko kan dhufaniifis is for a reason, kan dhufaniifis sababaani, kadeemaniinis sababaani. Saniifuu warreen deebisan jala imimmaan dhangalaastee, boochee, sheenoytee, if abaartee, if jibbitee Kophaa kan kee hulaa fi cuftee hin taa'in. Bahi, gabbahi, deemi, laali, atis explore godhi. Jiruun dantee jiruu bareedduudha. Saniifuu miira gammachuudhaa, miira dagaaginaa, miira bal'inaa, miira hawwii fuula duraa, abdii fuula duraa ifitti himiti, if dura tarkaanfadhu. Ifitti himiti karaa haaraa, imala haaraa, hiriyoottan haaraa wajjin jiruu tante atis akka haaraatti jalqabuudhaaf if qopheessi. Egaa hundi keenyahu imalarra jirra. Imala keenya kana keessa namoota dhufanii imala keenya nuu bareechan hedduutu jira. Atis warreen imala namaa bareechuu ta'uudhaaf if qopheessi. Warreen lubbuu namaa baraaree, jiruu namaa baraaree, tarkaanfii takkarraa karaa tarkaanfii biraa tarkaanfatee jiruu addunyaa tana akka nurraa eeggamutti jiraatee dabruu ta'uudhaaf if haa qopheessinu. Egaa waan guddoo sagantaa tanarraa argattanii, sagantaa tanarraa barattan je'eetiin amanaa. So hundi keenyahu karaa adda addaatiin waliin jirraa, wal bira jirraa. Saniifuu haga waliin jirrutti wal simachiisnee, waan hundaa wal simachiisnee waliin haa deemnuudha dhaamsi kiyya har'aati. Egaa dhaamsi kiyya kun nama fayyada jettanii yoo amantan, keessattuu nama bira dhaquu ergaan tun nama dhaqqabuu qabduutu jira jettee yoo amante, ergaa tana namoota hedduu bira geessiitii, jiruun addunyaadhaa haa akkuma taatettu haaluma isiin dhufteen accept goonee jiruu teenya itti fufuu qabna, jijjiirama keenya itti fufuu qabna, guddina keenya itti fufuu qabna. Jeetiin amana, naa jiraadhaa, horaa bulaa.